Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ahbaabi alkiraam, obboleeyyan kiyya kabajamoo fi jaalatamoo kan biyya keessaa fi biyya alaa jiraattan hundi keessanuu, baga Rabbiin guyyaa har'aatiin isin gahe. Inshaa Allah waan ajaa'ibaa qabadheetiin isiniif dhufee jiraan obboleessi keessan. Isinis maali jennaan, eegaa Rabbumaa subhaanahu wa ta'aalaa wal yaadachiisaa, wal barsiisaa ja'a. Saniif jiruuf jireenya ergamaa Rabbii keessatti yeroo bara dhaloota isaatirraa kaafnee maal akka jiruuf jireenyi isaa ta'e, siiraa isaa ilaa hanga du'a isaatitti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam kan isin barsiifnu taha. Nu hordofaan kabajaadhaan jaalalaa wajjin afeerraa teenya jechuudha. Egaa oduu gara qophiittichi hin dabarre dura, warri chaayinaala keenya kanaaf haaraya taatan Bakkaa Tube chaayinaala juu subscribe gochuudhaan maatii tahaa, akka wanni guyya guyyaan gadhiifnu hundinuu isin dhaqqabduuf jecha. Warri immoo subscribe gootanii jirtan like, share godhuu hin dagatina. Addarsul awwal min hayaati rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Egaa ammatti seenuu keenya barannoon tokkoffaadha jireenya ergamaa Rabbiitirraa. Ergamaa Rabbii kana mee baranna. Huwa rasuulullaahi ilannaasi kaaffatan, inni ergamaa Rabbiin addunyaa guutuudhatti ergee jechuudha. Adittiis gurraachattiis hunda namaatittu jechuudha. Wa aakhirul anbiyaa'i, ammallee booddee ambiyootaati zamanaan hogguuniif laalle. Isa booda ambiyaan tokkolleenu hin jiru jechuudha. Wa imaamur rusuli, ammoo imaama ergamtoota hundaati. Zamanni isaa booda haa ta'u malee inni gartee imaama ambiyaa hundaati. Jaa'a biddiinil islaamiyyi, wanni inni dhufeenis gara addunyaa tanatti wanni inni ergameen diin islaamaati. Alladhii laa yaqbalu Allahu yawmal qiyaamati diinan ghayra, amantii Rabbiin guyyaa qiyaamaadhaa isii malee nam tokkorraahuu qeebaluuf hin teenye. Kamaa qaala ta'aalaa fi suurati Aali Imraan, akka Rabbiin je'e: waman yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu. Namni waan islaaminnaan tahin amantiin godhadha je'ee barbaade isarraan qeebalamu je'e, khalaas. Diin islaamaa saniini dhufe kani Rabbiin guyyaa qiyaamaa amantii takkallee namarraan qeeballe isii malee saniini dhufee jechuudha. Wahuwa min nasli saadaati Qureeyshin, innimmaas hortee gooftoolee yookaan hoggontoota Qureeyshiidhaati. Ashrafu qabiilatin fi Makkatal Mukarrama, irra kabajamtuu gosa biyya Makkaa keessatti argamtuutirraa dhalate immaas. Wayattasilu nasabuhu, shanyiin isaa gizee asirraa kaafnee ol lakkooyne ni maxxana bi Ismaa'iil ibnu Ibraahiim alayhim assalaam. Ismaa'iil ilma Ibraahimi galaa jechuudha. Kana jechuudha. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam hortee Ismaa'iil ilma Ibraahimi jechuudha. Barannoon lammaffaadha nasabuhu wa wafaatu waalidihi. Abbaa isaatii fi shanyii isaa akkasumammaas irraa du'uu abbaa isaatii mee laalla. Waaliduhu, abbaan ergamaa Rabbii Abdallaahi binu Abdul Muxxalib binu Haashim binu Abdi Manaaf binu Qusayyi binu Kilaab. Isa haati isaa hoo? Haati isaa wa ummuhu Aaminatu bintu Wahab binu Abdi Manaaf binu Zuurata binu Kilaab. Harree wali galte. Aaminaa intala Wahabi, Wahab ka Abdi Manaafi, Abdi Manaaf ka Zuuraati, Zuuraan ka Kilaabi. Laala. Amma Qusayyi ibnu Kilaabii fi Zuuraa ibnu Kilaab obboleeyyani. Fatajtami'u ummuhu ma'a waalidihi fi jaddihil khaamis. Haati ergamaa Rabbiitii fi abbaan ergamaa Rabbii abbaa guddaa isaa kan shanaffaatirratti wali galan. Eenyuun ni beeytaa? Wahuwa Kilaab. Laa tans, hin irraanfatin. Haati ergamaa Rabbiitii fi abbaan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam eessa walit dhufan? Kilaabirra walit dhufan. Kilaab. Ergamaa Rabbiitiif abbaa guddaa shanaffaati. Walaqad tuwaffiya waaliduhu wahuwa fi batni ummihi, abbaan isaa irraa du'ee jaan haala inni garaa haadhaa keessa jiruun. Yeroo Abdallaahi binu Abdul Muxalib du'u, ergamaan keenya sallallahu alayhi wasallam garaa haadha isaanii keessa jiran. Wa umruhu, umriin isaa, 18 sana, amata 18 ja. Kitaaba taarikaa garii irratti 25 sana, amata 25 illee ni jaan. Eessatti awwaalame? Qabriin abbaa ergamaa Rabbii eeysa yosiin jaan, wadufina bil Madiina, Madiinatal Munawwaraadhatti awwaalame. Dhiiroo, gaafa duusan qabeenya hodhiiseefi. Walam yatruk lahu shay'an min almaal, waan takkallee qabeenya waan jaan sumuni takkallee hin dhiifneefi jaan. Eegaa namni Rabbiin guddisuu isaa fedhe kunoo guddateetuma sadarkaa guddoo irra gaya. Abbaan mucaa kana garaa haadhaa keessa dhiisee biraa du'e. Wulida sallallahu alayhi wa sallam bimakkata yawma al-ithniin. Amma gaa duuba ergamaan Rabbii ni dhalatee jaan biyya Makkaa keessatti guyyaa ithniinaa, الثاني عشر من ربيع الأول baatii Rabiil Awwal irraa guyyaa 12ffaa dhalate, caamal fiil, amata Abrahaan arbaan biyya Makkaatiin dhawa je'ee achi deemu san dhalate jedhan. Amma duuba warri dhaloota ergamaa Rabbii kabanyaa, mooluda goonee warri je'u, gaafni du'a ergamaa Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam Rabiul Awwaluma guyyaa ithniinaa sanuma du'e. Guyyaan kun muslimaaf guyyaa gadda guddaati, akkuma guyyaa gammachuu guddaa ta'etti. Maaliin kabajuu qabna? Waan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam kabajeenii kabajaanii nuun je'eeni kabanya. Maalinni hoo? Soomana. Su'ila Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawmi al-ithniin. Ergamaan Rabbii guyyaa tokko soomana guyyaa inni irraa gaafatamee, faqaala jee: dhaalika yawmun wulidtu fii wa yawmun bu'istu fii wa yawmun unzila alayya fii. Guyyaan ithniinaa tan guyyaan keessa dhaladhe, guyyaan keessa ergame, guyyaa keessa Qur'aanillee narra buufame jedhe. Kanaafuu soomanaadha jedhe. Guyyaa san foon qalattee nyaachuun ajaja dabsuudha mataan isii. Wasummiya caamu wilaadatihi caama alfiil, barri inni dhalate san amata arbaa wanni jaaniiniif, li'anna malika alhabasha, mooticha Habashaa tokkootu, arsala caama wilaadatihi jeyshan ilaa Makkaa lihadami alkacba, waraana tokko ergee jaan.